Waliif tiivirraa kun oduu sekondii dhibbaatii oduu wajjin kan siin faana turan Girmaa Guddisaa. Xiyyaarri Itoophiyaa Tsahaay Itoophiyaa seente. Xiyyaarri bara 1935 akka lakkoofsa Awurooppaa Itoophiyaatti oomishamtee Tsahaay waggoota 80 oliif muuziyeemii aviyeeshinii Itaalii keessa erga turtee booda guyyaa kaleessaa gara Finfinneetti deebi'uun goda hambaa Adawaatti kaa'amtee jirti. Namtichi haadha warraasaa haala sukkanneessaan ajjeesee hidhaa waggaa 23 adabame. Himatamaan Abdurrahmaan Hassan haadha warraa isaa fi haadha ijoollee isaa kan taate haala sukkanneessaan ajjeesuu isaa hordofee hidhaa waggaa 23 adabuun isaa manni murtii olaanaa godina Boorana Bahaa beeksisee jira. Oromiyaa godinaalee garaa garaa keessatti mariin nageenyaa gaggeeffamaa jira. Bakka aangoonni federaalaa fi naannoo Oromiyaa argamanitti mariin nageenyaa hawaasa hirmaachise godinaalee Oromiyaa fi bulchiinsota magaalotaa irratti gaggeeffamaa jira. Taphni xumura waancaa 34ffaa boru ni gaggeeffama. Boru halkan sa'aatii 5 irraa eegalee falmiin xumura biyyoota lixa Afrikaa qopheessituu waancichaa fi Naayijeeriyaa gidduutti taasifamu hawaasa addunyaa hawwiin eegamaa kan jirudha. Waliif TV irraa oduu sekondii dhibbaaf qaban asumatti goolabnetti jirra waan ufaan uffitaniif horaa bulaa.